Akkam jirtu maqaan koo Dassaaleny Tikkoon jedhama. Hoogganaa mana barumsaa Qabuun Sadarkaa Lammaffaadha. Akkuma beekamu barattoota bara kana qormaata biyyoolessa kutaa 12ffaa fudhatanii qormaata isaanii kompiitaraan onlaayinii waan qoramaniif sadarkaa mana barumsaa keenyaatti barattoonni akka ittiin shaakalanii weebsaayitii mataa keenya hojjennee barattoonni akka irratti dhaqanii waan eegallee kana asirratti waliin ilaallan. Weebsaayitiin kalaqame kunis kana fakkaata. As faayila keenya keessaa bannee ilaalla. Faayila kana bannu irratti weebsaayitii keenya bannu akkuma argitan maqaan weebsaayitii keenyaati. Qabuun Secondary School Mathematics Village 12 jedha. Asirraa jalqabachuudha. Interfeesii jalqabaa irratti username barreessina. Fakkeenyaaf username kan mataa keenya barreessina jedhee barreessina. Password kan mataa keenya barreessina. Password kana ilaaluu dandeenya jechuudha. Waan login jennee achi booda maqaa barataan yeroo qormaata isaa jalqabu maqaa guutuu barreessa. Maqaa guutuu asirratti barreeffata jechuudha. Admission number guuttata, lakkoofsa admissionii ministeera barnootaa irraa kennamu guuttata. Asirratti school name galfata. Maqaa mana barumsaa isaa exam center isaa galfata. Keenyaaf barattoonni mana barumsaa keenya exam center gatamaa irratti godhamu. Erga kana jedhee booda password kan jijjiirama gaafata. Password keenya ni jalqaba kanadha. Password lammaffaa inni sadarkaa jechuudha. Booda gara qormaataatti seenaa. Akkuma beektan qormaata herreegaa asirratti maqaa barataa ibsa, ID isaa ibsa, sa'aatiin kennames daqiiqaan 60 gaaffii 30 kennames lakkaa'aa jira. Question 1 of 30 jedha. Gaaffii kana erga dubbisee booda barataan galawwan jiran kana keessa kan deebii ta'u yeroo filatu gamana irratti immoo deebii keenya waan guutaa deemne gaaffii 30 keessa meeqa akka hojjete ibsaa jechuudha. Jala kana irratti immoo gaaffii kana yeroo qorate filannoo keenyaa qofi kan taane dhufu kun dabarsuuf faankishinii kana qaba. Fakkeenyaaf gaaffii tokkoffaa kana deebisaa jennaan B dabalatee B filanna. Kanaa booda gaaffii lammaffaa question 2 of 30 jedha. Gaaffii lammaffaa jennu deebii kan erga dubbisnee booda gaaffii lammaffaa caalaawwata deebisaa C dabalatee filannee kan itti dabarra. Otoo hojjennee yeroo dabarru fakkeenyaaf gaaffii sadaffaa hojjennee jirra. Sadaffaa hojjennu asii iddoo duwwaarra darbeera jechuudha. Kana jechuun gaaffiin kun tokko hojjetee darbe yoo ta'e asuma kiliik goone gaaffii sadaffaatti deebinee hojjennee booda sattaan itti dabarraa jechuudha. Akkasumatti gaaffiiwwan hafan hojjennee sanaa booda yeroo submit goone waan submit goone iskoorii keenya bifa Exceeliinis daawunloodii akka godhamuu danda'amutti qophaa'ee jira jechuudha. Kun barattoonni haala salphaa ta'een akka shaakalanii akka mana barumsaa keenyatti yaaliiwwan hedduu booda haala kanaan wantoota barbaachisoo teekinooloojii keessumatti barnoota tiyookoodersii keessatti piroogiraamingii akkamitti akka hojjetamu, androidiin akkamitti akka hojjetamu as keessatti HTML fi Java fi CSS fayyadamuudhaan kan hojjetame kuni. Kanaaf kun barattoota keenya yeroo ammaatti shaakaluudhaan weebsaayitii bu'a qabeessa ta'ee fi weebsaayitiin kunis intarneetii malee onlaayinii hojjechuu kan danda'u ta'uusaa kabajaa isin beeksisne. Qormaata keenya erga xumurree booda submit yeroo goonu haala kanaan submit gochuu ni barbaaddaa jedha eeyyamame okay jenna jechuudha. Sanaa booda exam resultii keenya riippoortii haala kanaan nu ibsa jechuudha. Exam resultii maqaa qaba, admissionii qaba, iskuulii qaba, sentarii qaba, iskoorii qaba. Yoo barbaanne download Excel gochuu dandeenya jechuudha. Waan kana Excel irratti akkana download gochuu hin dandeenya jechuudha. Excel bifa kanaan download godha.
haala kanaan riizaaltii